akka mul tan daawattoota keenya oduu galgalaanaaf qabnuun isinitti himaan Badri Yusuf yoo libdii keessatti irraafamaa kan ture manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa eeppeskoppoosota sagal muude eeppeskoppoosota muudaman keessaa torba naannoo oromiyaa keessatti ramadamuuf akka jiran ibsamee jira. Akka ragaaleen mul'isanitti namoonni filataman kanneen torba kutaa lallabaa dirree dhawaa dabalatee naannoo oromiyaa keessatti akka ramadamuuf jiran ibsamee jira. Eeppeskoppoosonni amma muudaman warreen amma dura qulqulluun sinodosii mana kiristaanaa ortodoksii Itoophiyaa dorgomsiise filates jedhamee jira. Muudama kana kan geggeessamu paatriyaarikii mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa Abuna Maatiyaasi. Sirni muudamaa kunis dilbataarraati kan mambara paatriyaarikii gidaamee qulqulluu Maariyaam Finfinneetti argamutti raawwate. Dureeleen amantichaa kunneen Oromiyaa keessaa kutaa Lallaba Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Horroo Guduruu Wallaggaa, Bunoo Baddallee Shawaa Lixaa fi Harargee Bahaatiif kanneen muudamanis jedhame. Warri hafan Dirree Dhawaa, Geedi'oo fi Daawuroo Kontaaf filatamanis jedhamee jira. Sirna kanarratti Abuna Saawiroos dabalatee dureewwan amantichaa biraa hirmaatanii jiru. Ji'a Majjii Dabree keessa Abuna Saawiroos gaaffilee afaanii fi dhimmoota biraatiin kan wal qabatuun deebisaa dhabne jechuun paappaasota 26 muuduun isaanii ni yaadatama. Muudama ammaa kana keessatti namoonni 26 keessaa garii akka argamanillee ibsamee jira. Ta'us muudamni amma laatame kun Oromiyaa keessatti gaaffilee ammaan dura ka'aa turaniin waliin wal qabatee fudhatama qabamuun qabuun gaaffii jabduudha. Muudama irraa kana ilaalchisuun barsiisaa amantii kiristaanaa gameessa Hayila Mikaa'el Taaddasee barreeffama fuula feesbuukii isaarratti maxxansiin wanti guddaan harka ummataa jira. Qe'ee ifitti waan tahuu qabu kan murteessoo abbaa qe'eeti jedhan. Dabaluunis paappaasiin sabni hin beekne, sabnis isa hin beekne gonkumaa fudhatama hin qabu jechuun dura dhaabbatanii jiru. Kanaaf eenyuyyuu komachuu mannaa hundi qe'ee isatti abbaa tahu abbaan qe'ee isaa yoo kabachiise wanti ummanni hin feene bakka taklaa'e beeta kennanitti hafuu danda'a jabaan waaqa jechuun yaada muudama kana didu barreessanii jiru. Kana malees lafa naannoo Oromiyaa gara Amaaraatti qoodame xalayaa irratti barreeffame argan cimsanii qeeqanii jiru. Akka fakkeenyattis aanan coomman abbaay godina Horroo Guduruu jalatti kan argamu yeroo tahu garuu xalayaa kanarratti gara naannoo Amaaraa Gojjam Bahaa jalatti qoodame. Gama biraatiin wal dhibdee dureewwan amantaa Tigraay waliin keessa jiru furuuf jille Abuna Maatiyaas Tibba Dabre gara Maqaleetti imalee ture osoo milkaa'in hafe. Yeroo lolli kaabaa lubbuu namoota 1,000 galaafatee turetti manni amantichaa dirmannaa lammiilee Tigraayiif godhuu qabu dhiisee inuma lola hafarsaa ture jechuun himatan abbootiin amantaa naannoo Tigraay. Bu'uuruma kanaan hariiroo waliigalaa mana amantaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa Finfinneetti argamu waliin qabaachaa ture addaan kute. Dabrees mana lubummaa mambara Salaam kasatee Birhaan jedhamu hundeessuun isaanii yaadatama. Erga Abuna Maatiyaas Maqalee daawwatuun deebi'an booda ibsa baaseen eeppeskoppoosota haaraa muuduuf akka jiru beeksisan abbootiin amantichaa naannoo Tigraay. Sinodosiin mana kiristaanaa ortodoksii muudama tarkaanfii labsame kana mormuun muummichi ministeera Abiy Ahmedii fi pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay dura akka dhaabbatan gaafatanii jiru. Garuu muummichi ministeera Abiy Ahmedis ta'ee pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay Geetaachoo Raddaa dhimma kanarratti waan jedhan hin qaban. Humnoonni Amaaraa fi waraanni Eertiraa lixaaf kibba Tigraay keessatti argamu aangawoonni naannoo Tigraay ammas irra deebiin ibsan. Aangawaan olaanaan naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el turtii miidiyaa naannichaa waliin godhan keessatti humnoonni Amaaraa fi bulchiinsi naannichaa lixaa fi naannoolee kibba Tigraay to'atanii jiru jedhan. Qabannaa lafaa kanaanis naannoolee haaraa hundeessuu fi xalayaa eenyummaatis hiraa akka jiranillee himanii jiru. Dhimma kana mootummaa federaalatti iyyatanii ni furraanuuf obsaa deebii jiru argatullee Dr. Dabratsiyoon dubbatanii jiru. Haasaa isaanii keessatti jilli garee bulchiinsaa yeroo Tigraay kan obbo Geetaachoo Raddaatiin durfamu dhiheenya kana naannoo Amaaraa Bahardaaritti yeroo daawwannaa taasisetti gaaffii lafaa kanarratti qaamota dhimmi ilaallatan waliin dubbatullee ibsanii jiru. Kana malees waraanni Eertiraa naannoo Tigraay Bahaa fi Kibbaa Lixaa bakka hedduu qabatanii akka jiran dubbatanii jiru. Dr. Dabratsiyoon akka isaan jedhanitti waraanni Eertiraa bakkoota waliigaltee Aljersiinuuf murtaa'e jedhaniin qofa osoo hin taane lafa Tigraay keessa galuun karaa daangaa naannawa egalaa Addee Arbaayitaa fi Lixa Kaabaa keessa jiru jedhan. Magaalaan Baadimmee yeroo lolli Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti gaggeeffame giddu gala turte amma garuu to'annoo loltoota Eertiraa jalatti argamte. Dr. Dabratsiyoon waraanni Eertiraa Baadimmee keessaa akka bahuu fi waliigalteen Aljersii akka kabajamullee irra deebiin gaafatan. Dhimmi daangaa dhimma Eertiraaf Tigraay miti kan jedhan Dr. Dabratsiyoon dhimmi daangaa dhimma mootummaa federaalaatii jedhan. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa barbaachisummaa waraanni Eertiraa daangaa Itoophiyaa keessa maaddeffate naannoo Tigraay muufachiise kanarratti ibsa gahaa laatiin qabu. Ameerikaa fi gamtaan Awurooppaa waraanni Eertiraa fi humnoonni naannoo Amaaraa lafa Tigraay keessaa akka bahan irra deddeebiin gaafataa turanii jiru. Garuu riccicummaa mootummaa Eertiraa caalaa callisa mootummaa Itoophiyaatu gaaffii kaasaa jira. Akkaataa waliigaltee Pirootooriyaatti TPLF humnoota isaa meeshaalee waraanaa gurguddoo kan hiikkachiiseef waraanni Eertiraa fi humnoonni Amaaraa naannoo isaa keessa jiran yeroo takkatti akka bahan kan irratti waliif galame.
Sagantaa ashaaraa magariisaa muummicha ministeera Abiy Ahmediin bocameen wal qabatee biqiltuuwwan biliyoonota dhaabuuf guutummaa biyyattii keessatti sochiin bal'aan geggeeffamaa jira. Dhimma kanaan wal qabatee muummicha ministeera Abiy Ahmed naannoleen godinaalee fi aanaaleen rikaardii mataa isaanii akka cabsan amannaa jiran fuula feesbuukii isaanii irratti yaamicha godhaniin. Dabaluunis tokko tokkoon keenya rikaardii mataa keenyaa cabsuu qabna jechuun dhaamsa dabarsanii jiru. Dhimmi ashaaraa magariisaa dhimma Itoophiyaa eeguu, kabajuu fi badhaadhoomsuuti kan jedhan muummicha ministeera Abiy Ahmed. Dhimma seenaa jijjiiruu fi dabranii dhalootaaf yaadutis jedhan guyyaa sochiiwwan hawaasummaa fi amantiirraa bilisa ta'an kan filatameef lammiileen Itoophiyaa guyyaan kun isa jala dabruu akkan qabneefis jedhan wixata kan filanneefis jedhan jalqaba hojii keenyaa uumama baraaruudhaan akka eegalluufis jedhan muummichi ministeera Abiy. Itti fufuunis dorgommiin keenya matuma keenya waliinis jedhanii jiru. Naannoleen godinaaleen aanaalee fi gandoonni isa bara dabree caalaa dhaabuudhaan rikaardii mataa isaanii akka cabsan amannaa jedhan. Rakkinni rikaardii mataa isaa akka cabsuuf hin hayyamnu, rakkinni rikaardii mataa isaatii yoo cabse hoyamnee jirraa jechuun dhaamsa hamileen guutame lammiilee biyyattiif dabarsanii jiru. Rakkina kan moo'annu duraan dursinee rikaardii mataa keenyaa itti aansinee kan naannoo keenyaa dhumarrattis rikaardii addunyaa yoo cabsinee jedhan mataa isaaniif biqiltuu dhaabuuf qophii ta'uu ibsuun lammiileen akka qophaa'anis yaamicha godhanii jiru. Duula biqiltuu dhaabuu kanaaf bifa wal fakkaatuun pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gama isaaniitiin muummichi ministeera Abiy Ahmed sagantaa ashaaraa magariisaa bocaniif galateeffatanii sagantaan kun riqicha kaleessaa fi boruu jidduu diriirfames jedhan. Obbo Shimallis dabaluunis guyyaa tokkotti biqiltuu miliyoona 480 dhaabuun uummata naannoo keenyaa fuula seenaa haaraa irratti galmeessuudhaan Itoophiyaa irra deebiidhaan lalisoomsuu keessatti ashaaraa keenya danuutti feenyu waan ta'eef guyyaa kana garaagarummaa tokko malee gara iddoowwan dhaabbii biqiltuuf qophaa'anitti gamtaadhaan baane ashaaraa keenya akka dhaabnu jechuun waamicha dabarsanii jiru. Akka bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa beeksisetti sagantaa ashaaraa magariisaa ganna kanaa qofaan biqiltuuwwan biliyoona 5 dhaabuuf karoorri qophaa'ee jira. Kana keessaa biliyoonni tokko tokkoon 3 ol biqiltuu bunaa karaa saayinsaawaa fi ammayyaa ta'een lafa hektaara 200,000 ol irratti dhaabuuf karoorfame. Aangawoonni Awurooppaa sochii galaanaa godaantota meediteraaniyaanii dhaabsisuuf Tuuniziyaa keessatti walitti dhufan. Muummicha ministeeraa Xaaliyaan Joorjiyaa Milooni, muummee ministeeraa Hoolaandii Maark Ruutee fi qondaalli gamtaa Awurooppaa Ursuulaa Vaandeer Laayen akkaataa godaantota seeran ala Awurooppaatti qaxxaamuran ittisuu irratti pirezidaantii Tuuniziyaa Kaayir Saayid waliin mari'atuuf biyyattii galanii jiru. Marii kanaan booda Tuuniziyaan godaantota Afrikaa akka ittistuuf biyyoonni Awurooppaa doolaara biliyoona 1 ni kennuufis jedhu maddeen gaba biraatiin Tuuniziyaan godaantota. Itu mantu gaya, Adayo, itu mantu gaya, Waye, itu mantu gaya.